Hedduu isaa fi Rabbi isaa wal beeka. Yakka dhiiga namaa dhangalaasuu duniyaa irratti namni dalga yoo jiraatan Hajjaaj bin Yuusuf san. Abdallah bin Zubayr irraa kaasee sahaabaa namoota khayrii qabu ni duguuge yoo jedhan soban ta'u. Masii galee saffaa qayyi shibbir warra jedhan tokko dur dhageessee warra akkasiiti xiqqoo malee. Ka amma Yaman bulchu kunis obboleessa isaati. Muhammad bin Yusuf. Warri kun asliin isaanii warra Xaa'if. Xaa'if naannawa bakka gosa Saqiif tana Saqiif. Bakka isaanii qophaawe teessoo isaanii qabatan. Indahu Muhammad bin Yusuf kana biratti eenyu fi eenyu? Xaawusii fi Wahab bin Munabbih seenanii bakka ofii qabatan. Xafiqa Xaawuusu ya'izuhu Xaawuus Muhammad bin Yusuf kana gorsu seene. Namtichuma akkana khayriin takka keessa hin jirtu reefu jiru kana. Masii galee wayuragibuhu yeroo takka ni kajeelchisa, wayurahibuhu yeroo takkas ni sodaachisa, khayrii ni kajeelchisa, hamturraa ni sodaachisa. Wannaasu juluusun bayna yadayhi namni immoo marsanii taa'an. Namuma kana irratti gorsu jira. Faqaala alwaalii li ahadi hujjaabihi maal jee mootichi kuni bulchaan kuni warra wardiyyaa isaa warra naannawa isaa jiru kana kaadimtootan jee maal jedhaniini bineensa bakka paarkii jiru ka morma dheeraa qabu eegee babal'oo qabu sokora jedhanii asii galee ni bareeda, mormis morma isaatii ol diimaadha, bareeda, miilli isaa bareeda. Asii galee maaliif akkas jedhaniini? Laqabun khuli'a alayhi maqaa isarratti uwwisan, li'annahu kaana xaawuus alfuqahaa akka bineensi sun shimbirroo keessaa bareedutti ulamaa'ii bareeche inni kun jechuuf akkas jedhaniin, akka bineensi sun wanni sun mul'atutti mul'ate jechuudha. Wal muqaddamu alayhim fi asri gadaa isaa san keessatti nam tokko namni isa dura jiru hin jiru Xaawus ibnu Keysaan. Nadi galee kaana Xaawus ibnu Keysaan min ahli Yaman, Xaawus ibnu Keysaan warra Yaman. وكانت الولاية في اليمن yeroo san gadaa isaa san bulchiinsi biyya Yaman Muhammad bin Yusuf Thaqafi akhi al-Hajjaj bin Yusuf. Namni Yaman bulchu yeroo san Muhammad bin Yusuf jedhaniin, obboleessa Hajjaj bin Yusuf Iraaqii fi Iraanii fi Khuraasaanii fi naannoo kana bulchaa akka ture. Abdallah bin Zubayri kalee harka isarratti du'e sana. Bulchiinsa keessatti warra Abdulmalik bin Marwaanii fi bakka bu'aadha inni. Hedduu isaa fi Rabbi isaa wal beeka. Yakka dhiiga namaa dhangalaasuu duniyaa irratti namni dalga yoo jiraatan Hajjaaj bin Yuusuf sana. Abdallah bin Zubayr irraa kaasee sahaabaa namoota khayrii qabu ni duguuge yoo jedhan soban ta'u. Masii galee saffaa qayyi shibbir warra jedhan tokko dur dhageessee mi warra akkasii xiqqoo malee. Ka amma Yaman bulchu kunis obboleessa isaati. Muhammad bin Yusuf. Warri kun asliin isaanii warra Xaa'if. Xaa'if naannawa bakka gosa Saqiif tana Saqiif. Faqad arsalahu al-Hajjaaju waaliyan alayha Hajjaajitu bulchaa godhee gara Yaman erge. Ba'da an azuma amruhu eega waa'een Hajjaaj tun guddatte biyya keessatti. Wa qawiyat shawkatuhu quwwaan isaatis jabaatte. Washtaddat heybatuhu sodaan isaa dachii wal geesse, nama fixaa nama fixuu saniin kalimaa lama tti numa duutaati, jecha deebisuu miti, akkanumatti yoo sirratti shurufkaa sirra argellee ni duuta. Walii galee sodaa uume, hawaasa keessa sodaa uume, maqaan isaa kuni nama sodaachise. Isra qadaa'ihi alaa harakati Abdullah ibn Zubayri sosso'ina Abdullah ibn Zubayri naannawa Hijaazitti ahdii isa godhan, Abdul Malik ibn Marwaan karaa biyya Shaamitti ahdii godhan jidduu tanatti rakkoo argamte. Abdallah ibn Zubayri injifatee inni achi booda maqaan isaa hedduu ol ka'e. Obboleessa isaa Muhammad bin Yuusuf kana Yaman irra godhe Hajjaaj bin Yuusuf. Muhammad bin Yuusuf kuni yajma'u fi zaatihi wanni inni uf keessaa qabu uf keessatti wali qabatee jira kathiiran min sayyi'aati akhiihi al-Hajjaaj. Hamtuu Hajjaaj qabu hunda. uf keessaa qaba. Muhammad kun obboleessi kun hamtuu Hajjaaj qabu inni kunis ni qaba. Laakinnahu maa kaana yatahallaa bishay'in min hasanaati, gaarii Hajjaaj qabu immoo hin qabu jedhe. Hajjaaj sun akkasii hamaa sun waan gaarii qaba. Kun immoo hammeenya Hajjaaj qabu san hunda qabaatee gaarii Hajjaaj qabu san takkallee hin qabu jedhe. Zan kuni waan hammeenya darajaa dabre jechuudha. Kanaatu Yaman bulche. Kanaatu ulamaa'ii cinqaa ture. Ulamaa'iin gadaa sanii kana warra akkanaa wajji wal qunnamu. وفي غداة يوم ganama tokko gaaf tokko غداة بارد ganama qabbanti jirtu من أيام الشتاء yeroo qabbanaa bonaa دخل عليه طاووس بن كيسان isarratti seene amiira kanarratti Muhammad bin Yusuf kan. ومعه وهب بن منبه، وهب بن منبهitu Xaawusii wajji jira. Ni gorsaa bar dhufee gorsa ganduma kana kanuma akka mataa jabaatu kanas dhufee duma gorsa Xaawus. فلما أخذا مجلسيهما hogga seenanii bakka isaanii qophaawe teessoo isaanii qabatan. عنده Muhammad bin Yusuf kana biratti eenyu fi eenyu? Xaawusii fi Wahab bin Munabbih seenanii bakka ofii qabatan. طفق طاووس يعظه Xaawus Muhammad bin Yusuf kana gorsu seene. Namtichuma akkana khayriin takka keessa hin jirtu reefu juufa. Asii galee ويرغبه yeroo takka ni kajeelchisa. ويرهبه yeroo takkas ni sodaachisa. Khayrii ni kajeelchisa. Hamturraa ni sodaachisa. والناس جلوس بين يديه namni immoo marsanii ta'a. Namuma kanarratti gorsu jira. فقال الوالي لأحد حجابه maal jee mootichi kuni bulchaan kuni warra wardiyyaa isaa warra naannawa isaa jiru kana kaadimtootan jee يا غلام أحضر طيلسانا uffata namni gurguddaa namni kabajaa qabu namni protokoolaa uffatu yeroo sanitti uffata kana deem fidi وألقه على كتفي أبي عبد الرحمن ceekuu abbaa Abdurrahmaan irratti uwwisi uffata san fidi abbaa Abdurrahmaan uwwisii je isaa waa himu jiru kan. Uffanni suni tokko uffata bareedaa protokoolaati. Sheen immoo akkuma Rabbiin beekutti taa'ee himu jira. Tokko kana sirreessu lama ganamni illee qabbana uffata dabalataa isaanii taasisu sadaffaa wama himu kana keessattuu yoo rahmata nuu godhe jechuu. Namni si uwwise si qabate galee. Namni akka kitaabatti hin himne hogga fedhan bakka namni taa'ee wadaaja qamamu. Nama tokko wayii nutti himaa yoo shakkan akkanuma laalanii takka kitaaba qabatee itti ol seene ni shakkan aboo kitaaba waan dubbannu deema barcaa nutti balleessuu deema namtichi kuni. Hojimaa kana anfaan qaaliitti hin bitee masii galee namtichi kun kana nu balleessuu deema hogga muka lama sadii bane sheekh afaan kaadhaa jedhanii jimaa irra darban maalatu nutti hin dubbatin jechuudha. Masii galee. Miskiina masii galee nama waan gommasatti dalagaa beeku. Sheekh afaan kaadhaa akka isheen waan kitaaba kana ittiin banne. Amma waaliin kun hogga uffata uwwisa dhiiroo isheen keessatti haa nuu laaluu ta'us ni malaa beeku. Masii galee itti uwwisa. Akka inni waan kana hin feenes ni beekan. Nama mokkoruudhaa beekatunis sheeytichi toora tana gorsuuf dhufa malee waa funaanuuf hin dhufu. Irra hedduu nama bakka akkanaa hogga dhufu waa kajeelaa beeka. Kajeellaa wayiitu dhufa. Nama waa bulchuu fi maarroo kana fuula kana namni deddeemu waa kajeellaa deddeemu. Sheekh Xaawus ammoo akkasii waan isa bira jiru kennuu deema malee waan jara bira jirtu fudhachuu hin deemu. Uffata amma uwwisan kanallee akka hin feene ni beeka. Hin uffatus abadan. Haa ta'u isaa nama dura taa'ee gorsaa jiru fidanii hogga uffatatti uwwisan deemasi jedhanii nama sana shuuf rakkoo keessa si galchuu beeku. Irra uwwisa. فعمد الحاجب خادمni kuni hamilee إلى طيلسان ثمين uffata qaalii keessa gatiin isaa qaalii fidee وألقاه على كتفي طاووس ceekuu Xaawus irratti uwwise isumaa waa himu jiru kana. فظل طاووس متدفقا في موعظته Sheekh Xaawus akkana dhangalaasa gorsa isaa irraan deebine. Gatiillee itti hin kennine waa san. Sanii jechallee hin heewwasamu. Gorsa isaa dhangalaasa. Waja'ala yuharriku katifeehi, suutuma ceekuu akkana goggodha oduma waa himuu. Oduma akkana godhuu huccuu san buuse birraa. Miskiina jaarsa jabaa bara. Jaarsa lafaa seeteeti kan. Waan bosoneen irra dalayde kana beekee jira beek. Bosoneen akka dalaydii beek. Masii galee goolii naquu jechuun sheeka karaa inni hin beekne. Waa himaa wayuharriku katifeehi, ceekuusaa sosossoosaa fi taadu suuta akka namni irratti hin beekne. Hattaa alqa xeeylasaan an atiqii, hanga ceekuusarraa uffata san buuse. Osuma akkana jiru, osuma akka nama himuu jiru, osuma akkana jiru, osuma akkana godhu buuse. Wahabba waaqifan, amma lafaa ka'ee wansarafa deeme. Fixate haajaa haajan isaa waa himuuf dhufe fixate. Duraanis seene hayyamas hin gaafatu bahe fixatee bahe. Huccuu achuma buusee bahe. Tooftaa bee jarri sun ni saffarteef innillee ni deebiseef. Faghadiba Muhammad bin Yusuf, ni aare. Dubbii jabaa kuni beek. Bulchaa saffaruu yoo tuffatuu ammas galee jechuu uffata isaan uwwisan asumatti fuula isaanii duratti darbee deemu jechuun bulchaa Yaman tuffiin hangana geesse maal jechuun min aynat niqatnu ammas galee ammas galee akkasin namatti qabatanii beek qabxii si qabatan qabxii itti qabatan ni dallane ghadaban. Dallansu uf tuultu tuultu sun ammas tuuta uf tuultu masii galee waan isaan hojjetan xiqquma faallessuun dhiiga isaanii dhaabuu deema xiqquma malee takkaa tuuta akkasii mataa jabaattee uf tuultu duniyaa irra hin jiru beeku. Dallansuu zahara fi ihmiraari cayneehi, dallansuu dallanirraa ijji diddiimattee waxtiqaani wajhii, fuulli isaa hiddi fuulaa kun hundi bobbokoke waa guutamanii. Gayra annahu lam yaqul shay'an, homaa hin jenne immoo waan jiru hin qabu jaarsi kun isaa oli. Jaarsi kun duniyaa irratti illee waa si godhuu baatu rabbitti si kenna kun sheeka kutaadha. Sheeka laafaa mi kun zimbiloo sheeka maslahaatii mi sheeka rabbiiti. Dirree baatee ati amma bulchaan islaamaa tokko hanga fedhe jallatullee sheeka islaamaa akkana godhe jechuun dubbii birootii beeku. Tokko biyyuma Yaman san keessa akka itti jiraattu rakkisaadha. Humallee hin jenne akkuma ijji isaa diimatte akkuma hiddi isaa hafuulaa hundi bokokeen firraa use. Falammaa saara Xaawus, oggumas Xaawus kun tahe wa saahibuhu, saahibni isaa saahibni Xaawus. Saahibni Xaawus eenyu hojii jiru? Maal jettan? Wahab bin Munabbih tijaan san asuma jira bar sheetichi Wahab kunis wajjuma jira Xaawus wajji hogga inni akkana dalagu kanas biruma jira. Hoggaa ala gabbayan khaarij al-majlis teessorra ala bayan qaala Wahab li Xaawusin Wahab bin Munabbih kun Xaawusin akkas jedhe. Yaa sheet Xaawus keenya gizee garii waan hojjettan silaa laaltanii heddu bareeda. Walaqad kunnaa fi ghinan, nuti lafa bal'oo qabna jechuun irraa duroomne jirra. An isaarati ghadabihi alaynaa, namticha ufiifuu afaan nama kadhatu dubbii si kadhatu afaan si barbaadu isa dallansiisurraa duroomne jirra lafa bal'oo qabna. Ufiifuu dallanaadha harka keenyan dallansiisuun kun ani bareedaa natti hin fakkaanne jee. Sheekotii lamaanii waliin gabba'e bar. Akka inni aaru maaliif gootaa? Maaliif akkana dalayda? Famaazaa yadiiruka mee maal si rakkise? Law akhasta xeylasaana minhu waan inni si uwwise san fuutee baatee yoo ufii fedhuu baattes summa bi'tahu gurgurtee watasaddaqta bisamanihi alal fuqaraa'i wal masaakiin sii kenne namtichi fuutee baatee gurgurtee sadaqaa yoo kennite takkaa gabbaatee nama tokko yoo uwwifte maal rakkoo qaba? Waan san achii darbitee deemuu jechuun amma maanaan tuffii agarsiisa. Kun immoo dallansuu namticha kanaa fide. Nuti immoo namticha kana harka keenyan tuqnee dallansiisuu wanni asin nu dirqisiise illeen hin jiru. Fiifuu dallanaadha kun. Masii galee maaliif akkana gootee jee. Waanuma lullaachifne keessa nu galchitee sheekaatis. Masii galee dubbiin kun amma xiyyeeffannaa ija keessa seennee jirra. Masii galee maaliif akkana nu goote? Akkanuma beek namni gizee hunda sheeyni tokko akkanaa tokko akkanaa beeka sheeyni kunis. Sheekumti hundi ilaa qiyaamattis akkanuma beeka. Obboleessoo waan kana dhiisaa isin maaltu kana si naqee ati? Akki kunis ni jira. Warri immoo waa dhukkaasu kunis numa jira. Masii galee wal mogga yaa bishaanii fi warri kunis wal bira deema. Gizee hunda bishaan ta'uu kanaatu fitinaadha malee bishaan. Masii galee qaala Xaawus qaal deebisa huwa kamaa taquul yaa Wahab keen dhuga dubbiin akkuma ati jettu kanaa jedhe bareeda wanni ati jette. Lowlaa annii khashiitu, odoon an sodaatuu baadhee, an yaquula al-ulamaa'u min ba'di, ulamaa'in na booda dhufan. Namtichi kuni nama namni isa laallatu nu har'allee haasa'uu jirraa beeku. Dogoggorri inni gaafa san dalage dhaloota har'aa dhaqqaba. Wanni gaariin gaafa san inni dalage immoo dhaloota har'aa dhaqqaba. Akkasitti laaluu kana barbaachisaa beeki namni nama dura jiru. Namni nama dura jiru akkanuma nama tokkoo tokkotti laalee waa balleessuun yoo'uu waa hojjatuun bareedaa mii beeku. Dhalootan nu booda jira. Odoon sodaatuu baadhee an yaquula al-ulamaa'u min ba'di ulamaa'in na booda dhufan na'khudhu kamaa akhaza Xaawuus kennaa bakka kanaatii nu kennamtu tana Sheekh Xaawusuu numa fuudhe ni fuuna ja'anii fuudhanii Summa laa yasna'uuna fiimaa akhazuuhu maa taquul. Waan fuudhan san akka ati jettu kana godhuu dhabuu sodaadhaa jedhe. Inni akkam goota jeen? Gurgurtee sadaqat an amma fuudhe haa jennu. Fuudhe, gurgure, sadaqadhee jedhe. Akkas haa jennu. Namni na booda dhufu inni nuu ni fuudhee fuudhaa je'ee gurguratee sadaqatuu dhabuun sodaadhaa jedhe. Gabbayee leeccalloon qabdee achumaan hambifatu. Amma sii galee? Dhaloonni nama laalaa deema. Namni uf duratti nama laala. Nama namni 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 uf duratti laalu yakki isaatis dacha tolinni isalleen dacha. Masii galee tokko sababaa jallinaa sababaa dogoggoraa namaa taatee yoo deemte dubbii bara dubbii badaa itti gaafata. Sababaa qajeellotii sababaa milkii yoo namaa taate immoo kunilleen sawaaba kee dachaa godha. Fageessanii ilaaluu waan jira. Ulamaa'in na booda dhufu akkamiif fudhataa waan kana. Fuudhaa inni nuuni fuudhee jee yoo gabbayee achumaan hambifate yoo jee. Saniifin dirreti dalagame wanni kuni dirrumatti deebisaatti kennee biraa deeme khalaas dhume. Basii galee. Waka'annamaa araada Muhammad bin Yuusuf, Muhammad bin Yuusuf kun akka hijaan sun garaan baane bulchaan Yaman sun ni fedhe akka waan fedhee an yarudda li Xaawuus Xaawusiif deebisuu alhajara min haysu jaa dhagaa Xaawus darbate san isaa deebisuu akka waan niyyatee guyyaa tokkos waa irratti dalage. Dubbii sun garaan baanee bahe guyyaa tokko sheeticha kana goolii naqumaaf jiraadhaa jechuudha. Masii galee waan jiru hijaa xiiqii keessa seenee jira. Fanasaba lahu sharakan illima kaayeef haaji xaawusiif illima kaaye shee xaawusiif illima tooftaadhaa ka sheeyni ofirraa hin bahe. Haysu a'adda surratan fiihaa sab'u mi'ati diinaarin dhahaban kiisha tokko qopheesse. Dahaba diinaara 700 kiisha san keessa kaaye. Maallaqni dur kiishan deema. Callaadha inninis. 700 jechuun maallaqa jabaadha gadaa ishee xaawusii beeku. Dahaba diinaara 700 jechuun horii guddaa. Qopheessee waqtaara rajulan nama tokko uf biraa filee haaziqan nama faxina min rijaali haashiyati warra naannawa isaa jiru kana naannawa Muhammad bin Yusuf warra bulchu naannawa bulchootaa kana nama afaan afminshaarii jiraa beeke bakka tana ban nama afminshaarii tayaa'u Masii galee miskiina masii nama arraba dheeratuu fi dubbii qaxaxaxaxa waan kijiba yoo dabarses wal'aanuu beeku masii galee nama kana uf moggaa filee waqaala lahu akkana jeen imdi bihaazihi surra kiisha kana fuudhi maallaqa kana 700 Xaawus bira deemi wahtalla alayhi tooftaa qabdu hunda fayyadadhu fi akhzihaa maallaqa kana akka inni fudhatu godhii jeen. Tooftaa qabdu hunda fayyadadhu. Maallaquma kana isatti kenni jeen. Fa'in akhazaha yoo maallaqa kana Xaawusi kennite ajzaltu caxiyyata kennaa guddoon sii kenna wa kasawtuka sin uwwisa wa qarrabtuka nutti dhiyaattaa beeki jeen. Takkitii tana yoo milkooyte fuulli durri kee nagayaa beeki jeen. Mati galee sheeytichuma sobdee waan kana fudhachiisuudha. Maallaqa kana itti kennu. Amma maallaqni kun ka khayriitii mi beeki. Mee maal godhanii miskiinticha kana shee Xaawus kana. Namni waa kadhatuu ka birootuu tuula maaliif ka kadhatu sana hin kenne? Sheeyticha kana maa goolii naquu maa barbaada? Maaliif qotaatti godhuu maa barbaadama hoo? Maaliif qaanyeessuudhaaf tattaaffiin godhamu? Masi galee kenne itti kennan namni hogga yoo waan kana raawwatte wayi ergattaan tun dubbi jabaa bee namticha kana akkasii erga. Fakharaja rajul bisurra kiisha fuudhee deeme. Hattaa ataa Xaawusitti dhufe fi qaryatin ganda kaana yuqiimu bihaa bilqurbi min San'aa magaalaa San'aa tanatti dhihoodha yuqaalu lahaa Janad ganda Janad janiin xarafa bahee taa ummata isaa qaraasisa achii itti dhaqa. Falammaa saara indahu hogga bira dhufe hayyaahu ni dubbise wa aanasahu booharsee wa qaala lahu yaa abaa Abdirrahmaan haadhihi nafaqatun ba'asa biha al-amiiru ilayka nafaqaa jechuun kennaa takka ta hawaasni mootummarraa argatu jechuudha. Haraamii mii bari akkuma hawaasa tokkooti inni sii bar isaaf fudhatuun eeshee haxaa'ii qofaaf waa rakkoon qabu bee. Kennaa takka ta mootummaan hawaasaaf kennu jechuudha. Nafaqa hogga jennu akka masruufaati. Akka amma kun itti ilaalamu qallaba yoo maal jedhaniin masruufa waan akkanaati. Isa akkana si erganii jeen. Faqaala maalii bihaa min haaja. Haajaa takka ittiin qabu jeen. Ani tana dhimma ittiin qabu nafaqaan hin qabaanii ittiin haajamuu jeen. Of keessa hin barbaadu beeke saraa dubbiin isaa. Kennaa gamana as deemtu tana hin fedhu inni haqiiqaa yoo. Asii galee ni shakkaawu shubhaa jedhanii ulamaa'iin gariin numa shakkanii kennaa naannawa kanaa. Dura namni kun horii kana eessaa fuudhee akkasii beek. Namtichi naggaa deeme ka bulchu kun eessaa fidee horuma kana horii ummataati. Horii ummataa kophatti akkamiin naa kenna waan jiru kana ofii eegan ulamaa'iin beek. An kophatti ummatarraa akkamittiin fudhaa. Masii galee qoonni kophatti an akka sheekatti naa kennamu maaltu as jira waan jiru. Yoo horiin sun karaa kamiin fuudhamee shubhaa waan shakkan qaban. Saniif didanii beeku. Dirree baasanii horiin kee kun haraamillee namaan jechuun waan nama sodaachisu leenillee hin fakkaanneef shubhaatu jira jedhanii sodaatan. Haajaatti hin qabu jeen fahtaala alayhi tooftaa heelaa irra dalage bikulli xariiqin karaa hundaan namtichi li'annoo ufiifis wayi fudhatuu deema yoo sheeticha kanarra maallaqa fudhachiise kennaa guddaa isa eeggate. Asii galee to liyaqbalaha akka sheeyni waan kanarraa fuudhuuf dhagaan inni garan galchin hin jiru. Fa'abaa dide sheeyni wa adlaa lahu bikulli hujja ragaa hunda sheekaa fide farafada dide sheeyni. Falammaa kaana minhu famaa kaana minhu hoggaa dadhabate illaa an ightamala ightanama ghaflatan min Xaawuus akkuma nama waan san dhiise taa'ee hogga ishee Xaawuus uf dagate jechuu argu waramaa bisurra kiisha maallaqaa san darbee fi kuwwa maskoota xiqqaa wayii ka mana sheekaa jiru achirra darbee biraa deeme. Akka waan sheeyni irraa fuudhee fakkeessu. Kennaa achii san fudhatuu deemeen. Nadi galee fooddaa xiqqoo mana sheekaa takka achirra darbee deeme. Sheeyni ni hungarree obee firraa eegee kaaye. Kaanat bijidaaril beeyt foddaa gidaara manarra jiru. Wa'aada raaji'an ila amiiritti deebi'ee qaala laqad akhadha xaawusun assurra ayyuhal amiir jedhe. Ma kijibni kanalleen gaarii mi beek fudhatee jira sheeytichi fudhatee jee. Fasurra lidaalika Muhammad bin Yuusuf ni gammade. Goolii dalaynee fi qoy jee bara. Goolii naynee sheeytichaatti dhiisi jee dalaynee fi jirra jee wasakata alayhi xiqqoo usee falammaa madat alaa dhaalika ayyaamun cidda torbeen takka akkana yoggaa dabre. Arsala ithnayni min awaanii nama lama deeggartoota isaa ergee wa ma'ahuma arrajulu alladhii hamala ilayhi surra namtichi kiisha gaafa duraa kiisha maallaqa 700 san fuudhee sheekha bira dhufe san isas wajji godhee gama sheekhaa ergan nam sadii tanii gama sheekhaa dhufan amma. Maal jee nam wa amarahumaa an yaquulaa lahu hogga dhayxan akkana ja'an. Inna rasuulal amiiri, gaafa duraa ergaan mootichaa ka amma dura torbee dura isinit dhufe, akhxa'a dogoggoreeti namatti ergan dogoggoree, fadafa'a ileykal maala horii sitti kenne. Horiin ammoo mursalun lighayrika nama birootif ergame dogoggoraan isin bira dhufe. Waqad ateynaa, amma amiira biraa sitti dhufne, linastariddahu minka, horii san sirraa deebisuu dhufne jedhaniin. Eybiidha uu beeka yakki kun amma. Waan dalagaa bozonee dalaydu malee dalagaa namni akkamiin namni biyya bulchu akkana dalagaa. Izan nam tokko 700 waggaatti ergine. Guyyaa san adda qoodee kaan Taayiwaaniin dhaqee, kaan Ruusaraan dhaqee, kaan Kafiiraan dhaqee fixee ta'a namtichi. Amma sii galee kan kuun kuduratti kutee, kuun uffatatti kutee, kuun raashina kutee, yoo fagaatte waa xiqqisho waan gartee ganama ganama gara ijoolleen gaffiidhee dukkanarraa qalaw qalaw gootu. Yoo dhugaa horiin si harkatti hafe santu hafa. Amma shuuf akkasuma beek, namni waa argate akkasuma gootu. Amma yoo dhibba maallaqa argatte, ammuma odoo Sa'idoon geenye bakka qabsiiftee bittaa beek. Idan amma maaliif deemama? Sheeyni duruu horii san karaa qabsiisee fidi hogga jedhan, amma rakkoo seenaami, eessaa fida? Akkichi irratti sheeyticha qaanyeessine, maaliif barbaadamee na dhibaa beek? Maaliif barbaadamee wannu? Asi galee? Waqad ateynaa, horii san sirraa deebisuu dhufne, wanaxmilahu ilaa saahibii, abbaa dhugaa kan inni kennameef sanitti geessuu deemnaa jee. Faqaala Xaawus, itti haarawa Xaawusitti amma. Maa akhaztu min maali al-amiiri shay'an, an horii amiirarraa qarshii takka hin fuune, hatta aruddahu ilayhi, namni waan fuudhe deebisa, ni hin fuune maaliin deebisa jeenan. Dhugumaa beeku. Waan fuudhee deebisa namni, an horii irraa hin fuune, maaliin deebisaaf jedhe. Faqaala bal akhaztahu, fuutee jirte sheekh. Hay tanallee moromuu ta'a. Fuutan. Faltafata ila rajuli alladhi hamala ilayhi surra, namticha gaafa duraa kiishatti fide sun waji jira, shayni ni argaame, namticha kana mil'ateetuma akkana jee: Hal akhaztu minka shay'an? Aboo, ani waa sirraa nin fuudhe jee. Namni kanaa namni nama sodaachisallee beeku. Namtichi duraan ol deemee kijibe sun, fa'asaaba rajula zu'run, rifaatuu itti bu'e. Dhugaan ogga dhufte akkaa nama gootii beeku. Rifatee qaala kalla, lakkii, shayni homaa narraan fuune jee. Amma gaa dirqama khalaas wareegama ta'us kafaluu qaba sheekha, fuula isaa dura dhaabbatee ji'uu hin danda'u, namtichi kun nama rabbiiti, fuuluma isaatu ni sodaata. Bilaashitti hin nyaadhama, gamana immoo kijibdullee ni baata. Gara gamanaa kana. Kijibdellee ba'uu dandeessa. Sheeka biratti immoo ba'uu hin dandeessu. Sii dhumate, gaalli siin ka'e bee. Goolii seene ufi qollofe hajaasnu noo halala. Kana namni oduu fiigu ufi qollo.